Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 22, 25 irratti Waashingteen DC irraa akka dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo intarneetii saatalaayitiin saatii fi feesbuukiidhaan kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akkam ooltan. Kamisa Adoolessa 23 bara 2020 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo Adoolessa 16 bara 2012 keessummeessaan keessan irraa ani namoo daandiiti. Ajjeefamuu artistii beekamaa Haacaaluu Hundeessaatii booda mormiif jeeqama ka'een lakkoobsa qabeenyaalee barbadaa'aniif lubbuu namaa dhabame akkasumas lakkoobsa namoota kanaan wal qabatee hidhamanii ibsee jira mootummaan. Kanarratti aangawaa dubbisnee qabna. Itoophiyaan hidhaan laga Abbayyaa marsaan duraa guutamuusaa kaleessa sirnaan labsitee jirti. Paartiileenis kanarratti waan jedhan qabu. Filannoo Yuunaayitid Isteetsi barana geggeessamu irratti kanneen pirezidaantummaa marsaa ittaanuuf dorgomuuf jiran paartii Riippaabilikaanii irraa pirezidaanti Doonaald Tiraamp yoo ta'an, Dimookiraatota irraa immoo ittaanaa pirezidaantii duraanii Joo Baayideni. Har'a seenaa pirezidaanti Tiraampitti fuuleffannee qophii addaa qabna. Maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodyuusariin Tamsaasa irraa Biraan Haayiluu, Tamsaasa Intarneetiif miidiyaa hawaasummaa akka qindeessitu immoo Tigisti Gammeeti. Oduuf gara jaalanneettan sin dabarsa. Attam ooltan kabajamtoota dhaggeeffatoota keenyaa, oduun har'aaf qabnu kunoo. Hojiin hidha laga Abbayyaa bishaaniin guutuu marsaan duraa xumuramuusaaf muummichi ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmed kaleessa lammiiwwan Itoophiyaan baga gammaddan jedhanii jiru. Gabaasa kana Mallas Kaachoo ammaa ergee namoota dubbisa. Muummichi ministeeraa Itoophiyaa kaleessa fuula tiwiitarii isaanii irratti guutinsa bishaanii marsaa duraa kan hidha laga Abbayyaa ifatti beeksisan uummata Itoophiyaatiin baga gammaddan jechuudhaan itti fufanii ennaa ibsanis, boqonnaa murteessaa hidha laga Abbayyaa kana dhaga'uuf, arguuf, baasii isaaniitiin deeggaruuf dhaloonni hedduun, hoogganoonni hedduun hawwanii turan. Har'a laga Abbayyaa sirbaaf ittiin sodaachisarra dabree utuu eenyuun iyyuu miidhiin boqonnaa murteessaa irra akka ga'u taasisnee jirraa jedhan. Hojii hidha laga Abbayyaa irratti kanneen hirmaatan hoogganoota irraa jalqabee akka kanneen buusii maallaqaa buusaniitti ka galateeffatan muummichi ministeeraa Abiyyi Ahmed, hidhaan laga Abbayyaa bara dhufu tarbaayinii lamaan annisaa yookaan enerjii elektiriikii maddisiisuu akka jalqabu ka dubbatan yoo ta'u, akka lakkoobsa Itoophiyaatti bara 2015tti immoo guutummaatti hojii isaa jalqaba jedhanii jiru. Gama biraatiin dhimmuma hidhaa laga Abbayyaa kanarratti walga'iin dheengadda Gamtaa Afrikaatti hoogganoota biyyoota Itoophiyaa, Sudaanii fi Masrii gidduutti geggeessamee ture bu'a qabeessa ta'uusaa ministeerri bishaanii, jallisii fi inerjii Dr. Silashii Baqqalee VOAf ibsanii jiru. Durataa Gamtaa Afrikaa marsaa ammaa pirezidaanticha Afrikaa Kibbaa Siriil Ramaafoosaan kan hoogganame maricha viidiyoodhaan geggeessame irraa bu'aa argame jedhan akkanatti ibsan Dr. Silashiin. የተደረገው አቅጣጫ የመስጠት መሰረት ድርድሮች ስናካሄድ ነበር። ቴክኒካልና የሕግ ማዕቀፍ Kallattii itti kennuudhaaf jecha waliin dubbii geggeessaa turre dhimmoota seeraaf teeknikaa irratti isa gamaaggamuu fi kallattii ittaanu kennuuf ture kan wal ga'an. Ba'iin gamaaggama sanaas ilaalamee jira. Deemsisaas gaariidha jedhanii jiru. Yeroo dhiyootti waliigaltee waa'ee guutinsa bishaanii akka xumuramu, kabiraa dhimmoota waaraa yookaan immoo ka yeroo dheeraa xumurachuuf immoo akkasuma waliin dubbiiwwan itti fufan akka geggeessaman ka jedhutu dubbatame. Boqonnaa lamatti hiramee akka geggeessamu dubbatamee jiran Dr. Silashii Baqqalee. Guutinsi bishaanii marsaa duraa kan ammaa kun bishaan hidhaa sana keessaa ba'utuun dhaabiin kan ofiin guute meetira 60rra eega ga'e booda kan ofiirra ba'ee yaa'u kan agarsiisudha. Kana xumurree jirraa jechuudha jedhan Dr. Silashiin. Gama biraatiin gabaasaan gaazexaa Masrii Alharaam jedhamu tokko irratti ba'e garuu marii hoogganoota biyyoota sadeenii ilaalchisee ka dubbatan aangawaan Masrii tokko mootummoonni Masriif Sudaan hidhaan laga Abbayyaa sun ta'iinsa uumamaatiin guutuu isaa kan mootummaa Itiyoophiyaatiin ibsame simatanii jiran jedhee jira. Gama Masriitiinis murtiin sadarkaa olaanaatti murteessame waliin dubbiin sun kan itti fufu ta'uusaa aangawaan sun dubbatan jechuudhaan gaazexaan Alharaam gabaasee jira jedha Mallaskaachoo ammaa Finfinneerraa. Hidha laga Abbayyaa bishaaniin guutuu kan marsaa duraa xumuramuusaa paartileen mormituu biyya keessaa deeggaranii jiru. Hoogganoonni Waldaa Deemokiraatawaa Tigraay, Eezemaa, Ofeekoo fi Paartiin Tokkummaa Guutuu Itoophiyaa uummata Itoophiyaaf dhaamsa baga gammaddanii dabarsanii jiru. Kun ta'uun Itoophiyaan hiyyumaa fi dukkana keessaa ba'aa ka jirtu ta'uu ishee agarsiisa jechuun paartiin tokkummaa guutummaa Itoophiyaa ibsuusa Mallas Kaachoo Ammahaa gabaaseera. Murtii mana maree federaalaan ala akkasumas ilaalcha guutuu biyyaan faallaa dhaabbachuudhaan Hiwaat Tigraay keessatti filannoo gaggeessuuf murteessuusaa bulchiisi naannoo ollaa ta'an irraa mormiin isa mudateera jechuudhaan Asteer Misgaanaw Baahirdaar irraa gabaastee jirti. Koreen eenyummaa Amaaraa walqaa'itti deebisuuf hundeeffamee fi sochiin biyyootii Amaaraa yookaan Abin ibsa baasaniin Hiwaat waggootii 27f aangoo qabu gargaaramuun abbaa irrummaan lafa bulchiisa naannoo Amaaraa jala turan dirqiidhaan gara Tigraayitti dabale jechuun himatu. Ammas jechuun ega jijjiiramni argame boodas bulchiisi naannoo Tigraay lafa bulchiisa naannoo Amaaraa irraa fudhatee fi gaaffileen eenyummaa ituu hin deebi'in filannoo gaggeessuu hin danda'u jedhan. Iyyata isaanii kanas gara mana maree federeeshiniitti dhiyeessuuf ka jiran ta'uu beeksaniiru. Dhimma kana kan ilaaleen kan gaafataman itti gaafatamtuu waajjira koominikeeshinii bulchiisa naannoo Tigraay adde Liyaa Taaddasee deebii kennaniin kun yaada humnootii nutu uummata walqaayitiif raayyaaf beekaa jedhan biraa madde waan ta'eef fudhataman qabu jedhaniiru. Itoophiyaa keessatti tasgabbii dhabiinsi dhiyeenya kana deebi'e kun keessumaa dargaggoota irratti akkasumas diinagdee fi hawaasummaa irratti dhiibbaa akka qabaatu xiinxaltoonni diinagdee fi siyaasaa ibsanii jiru. Jeequmsi siyaasaa irra deddeebi'ee ka'u kun uummanni waa'ee hegeree isaa irratti shakkii akka qabaatu gochuun haala amma jirurraas abdii akka dhabu godhaa jedhanii jiran. Hookkarri dhiyeenya kanaa Itoophiyaa keessatti uumame hojii investimentii gaggeessuuf fedhii jiru xiqqeessee daldalaa fi qubannaa jiru irratti dhiibbaa qabaataa jechuun xiinxaltoonni kun dubbachuu gabaasamee jira. Abbummaa qabeenya lafaa kan ilaaleen godina Koonsoo fi aanaa addaa Aalee gidduutti walitti bu'iinsa uumameen gamlameen irraa namni 16 ajjeefamanii lammiiwwan biyyattii 16,000 caalaa manaaf qe'ee ofiirraa godaanuu aangawoonni mootummaa kan godinaa fi aanaa addaa ibsuu isaanii Yoonaataan Zabdiyoos gabaasee jira. Ka dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kutaa Yuunaayitid Isteetsi ka taate Oregon magaalaa Poorlaand keessa ka jiru manni murtii federaalaan alatti namoota hiriiranii turan irratti tikii federaalaa gaaza himimmaansu dhukaasee jira. Poorlaand keessatti hiriira gaggeeffame kun guyyootii walitti aanan 56f kan itti fufe yoo ta'u kunis hokkara poolisiin gaggeessu loogii sanyii fi dhiyeenya kan ammoo humnootiin federaalaa magaalattii keessa buufachuu mormuuf gaggeeffama. Bulchaan magaalaa Poorlaand Ted Wheeler dallaa mana murtii bira dhaabbachuudhaan namoota yeroo gaaziin himimmaansu darbatamu argan keessaa tokko turan. Bulchaan kun lafa hiriira sanaatti kaleessa dursanii argamuun uummataaf deeggarsa qaban ibsuuf ture. Garuu achitti argamuu bulchaa magaalattii kana hiriirtonni hedduun fudhatama dhabsiisanii itti iyyanii jiran. Awustiraaliyaaf magaalaa guddinaan lammaffaa taate Melbourne keessatti haguuggiin funyaaniif afaanii yookaan maaskii kaa'achuun kamisa har'aa kaasee dirqama ta'ee jira. Magaalli kun biyyattii keessatti lafa weerarri vaayirasii koronaa itti hammaataa jiru taatee jirti. Uummata magaalaa Melbourne keessa jiraatu 5 miliyoona gidduutti faca'inni vaayirasii koronaa to'achuuf jecha ajaja dhiheenya kana kenname keessaa kun tokko. Namni umriin 12 ol ta'e kamiyyuu manaan ala maaskii ituun kaa'atiin yookaan afaaniif funyaan ituun haguuggiin argamnaan hanga $143 adabama. Kanneen namoota miindessuun hojjechiisan hojjetoonni isaanii maaskii kaa'achuun barbaachisaa miti jechuun jajjabeessu taanaan immoo $7,000 caalaa kan adabaman ta'uun ibsameera. Oduun keenya kanuma. Kan dhagaa jirtan as Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Artist Hacaaluu Hundeessaa eega ajjeefamee booda hokkara Oromiyaa naannolee hanga tokko keessatti ka'ee lubbuun namaa baduuniif qabeenyaan manca'uun gabaasamee ture. Mootummaanis ibsa kennee jira kanarratti. Kanaan wal qabatee hoogganoota paartiilee morkattootaa dabalatee namoonni hedduun to'annaa jala oolfamanii jiru. Kana ilaalchisuudhaan itti gaafatamaa waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Getaachoo Baalchaa Tujubeen dubbistee jirti. Badii dhaqqabe ibsuun jalqabu obbo Getaachoon. Qabeenyi Akka naannoo keenyaatti bade lakkoofsaan baay'ee guddaadha. Manneen jireenyaati lakkoofsa guddaa kan qabu, kan caccabee fi kan gubate jireenyaati. Isaan kun akka fakkeenyaatti fudhachuun ni danda'ama. Hoteelota gara 195tu gubate. Konkolaataan dhuunfaa mootummaan, dhaabbileen mootummaa, manneen mootummaa, waajjirri mootummaas gubatanii waajjirri mootummaa 104 ta'an gubate. Qabeenyi kun qabeenya naannoo Oromiyaa keessa jiru, qabeenya Oromoo fi qabeenya Oromiyaati. Kan miidhaan kun irra ga'ee akka warri saboota garaa garaatti fayyadamanii ajandaa godhachuuf saba saba biraa irratti dhiibbaan akka waan ga'eetti yookaan qabeenya akka waan badeetti wanti hololli geggeeffamu jira. Qabeenyi bade kun qabeenya saba hundumaati kan naannoo keenya keessa jiraatan. Egaan obbo Geetaachoo, badiin kun kan inni dhaqqabe naannoo Oromiyaa keessatti. Balleessaa kanaaf immoo kallattii tokkotti quba qabuudhaan haasaan jibbiinsaa adda addaa faca'aa jiru. Isa kanarratti yaada keessan maali? Namni balleessu sabummaa hin qabu. Namni yakka hojjetu, namni balleessu, namni gubuu saba kan keessaa kan dhalate miti. Saba kan keessaa dhufa jedhanii wanti sabaan categorize godhamuuf hin jiru. Badiin kan gaafatu naannoo keenya keessatti jiraataa naannoo keenyaa keessaa kan bahedha. Jiraataa naannoo keenyaa yeroo jennu uummattooti biyya Itoophiyaa jiraatu kana keessa jiru hundi naannoo keenya keessa jira. Oromoon madaallii kamiinuu miidhaa geessisuudhaaf yeroo itti karoorsee irratti hojjetes hin qabu. Hin goones, kanaan duras hin goone, har'as hin godhu, boris darbee hin godhu. Oromoof saba biraa walitti buusuudhaaf warri ta'e jedhanii kana karoorsanii fi hoogganan akka waan Oromoon sabootaaf sablammoota biyya kanaa keessatti miidhaa geessisuudhaan beekamutti yookaan immoo saba kan biraa dhiibbaa irratti gochuudhaan qabeenya isaanii barbadeessuudhaan of keessaa balleessuudhaaf akka waan Oromoon murteessee itti deemetti warri holola geggeessan kun holola qaraatii fedhii isaanii kaleessaatu hin milkoofne, waan fedhii isaanii kaleessaa hin milkoofneef isa kanaan immoo uummata Oromoof uummata biraa walitti buusuuf yaalii gochuuf yoo kan yaalan ta'e malee miidhaan kun kan ga'e eenyullee sabaan kan adda ba'e hin jiru. Miidhaa kana kan geessan jedhamanii shakkaman to'atamaa kan jiran naannoo keenya keessa kan jiran. Oromoon madaallii kamiinuu kaleessa sittiin hin jedhamne, har'a sittiin hin jedhamu. Sabni Oromoo saba biraa irratti dhiibbaa geessisaa kan jedhu hin jiru. Safuu akkasiis hin qabu. Safuu Oromoo warra balleessanidha. Warri kana godhani Oromoo keessaas namni kanatti makame jiraachuu danda'a. Saba biraa keessaas namooti kanatti makaman Oromiyaa keessa kan jiraatan jiraachuu danda'u. Ergamanii naannoo biraatiis dhufanii magaalaa keessatti galanii gocha kana kan raawwatan waan jiraniif Oromoon yeroo madaallii kamiinuu saboof sablammoota uummata Itoophiyaa keessaa ofitti qabee wajjiniin kan jiraatu keessaa har'as kaleessas kan ture har'as kan gochaa jiru uummata Oromooti eenyuudhaa ol jechuudha naannoo kana biyya kana keessatti. Akka isin himtanitti namoonni to'annaa jala oolan lakkoofsi isaanii hedduudha. Namoota kanarratti qorannaan innaa geggeessamu adda baasuudhaaf qaamni walaba ta'e irratti hirmaatamoo yookaanis mootummaa qofa? Maaliif mootummaa yoo fudhanne gama mootummaatiin ilaalaa, qaamni walaba ta'e immoo yoo itti dabalame daran qorannaan kun ifaaf walaba ta'a. Hagam walaba qorannaan kun haalli inni ittiin geggeeffamaa jiru? Mootummaa jechuun qaamolee mootummaa sadiitu jira. Qaama seera baasuu, qaama seera hiikuuf, qaama seera raawwachiisutu jira. Kanaaf qaamoleen kun sadaniyyuu aangoo mataa ofii isaaniitii qabu. Garuu immoo balance karaa ta'een walii walii isaaniitti tuun bu'in hojii isaanii of danda'aniiti kan isaan hojjetanii. Kanaaf amma mootummaa jechuun qaamolee sadan kana, qaamolee sadan kana keessaati qaamni raawwachiistu qaama aangoo mootummaa olaanaa raawwachiisuudhaaf qabudha. Heeraaf seera mootummaa eegsisuudhaaf dirqama qabudha. Qaamni seera hiiku immoo sanarraa walaba kan ta'edha jechuudha. Seera walaba ta'e jechuun namni tokko yeroo komatamu yookaan himannaa yeroo itti dhiyaatu sirna himannaan ittiin dhiyaatutu jira, sirna ittiin to'atamutu jira, sirna ittiin hamma dhumaatti murtii argatutu jira. Kanaaf qaamni kana hojjechuu danda'u mootummaa keessaa of danda'eetu jira. Qaama sadan keessaa. Qaama keessumaa raawwachiistuudha jedhamee yaadama. Mootummaan yeroo baay'ee namni kan tilmaamu qaama raawwachiistuudha jedhee tilmaama. Qaamni seera baasu immoo qaama aangoo olaanaa biyyaati. Qaama aangoo olaanaa naannooti. Qaamni aangoo olaanaa qabu sun raawwachiistuun isatti waamama. Qaamni abbaa seerummaa isatti waamama. Qaamni abbaa seerummaa jechuun qaama seera hiiktuun sun isatti waamama. Qaamni seera hiiku kun bilisa ta'eeti kan biyya kanatti ijaaramee jiru. Kana tokkoon kun ilaaluun hin danda'ama. Bilisummaa qaba. Qaamni kana qoratu jechuun hin danda'amu. Mootummaan biraa dhufee qoratu hin jiru. Mootummaa keessatti qaamoleen sadan adda ba'anii jiran waan jiraniif qaamolee sadan keessaa tokko kan amma kana seera raawwachiisu irraa adda karaa ta'een manni hojii abbaa alangaa waliigalaa jira, poolisiin hin jira, manni murtii hin jira. Qaamoleen kun sirna seera namni ittiin qabamuu qabuu fi to'atamuu qabu, seeratti ittiin dhiyaachuu qabu, namni akka seeratti dhiyaatu gochaa kan isaan jiranii fi karaa biraatiin immoo mirga namoomaa irratti kan hojjetu dhaabbanni mirga namoomaa irratti hojjetu akka biyyaatti hin jira. Dhaabbanni mirga namoomaa irratti hojjetu kun karaa biraatiin mirgi namoota qabaman kanaa yookaan shakkaman kanaa karaa seeraaf waa ta'een eegamaa jira moo eegamaa hin jiru jedhee hordofuu hin danda'a. Fakkeenyaaf dhaaboliin mirga namaa sadarkaa addunyaa kan akka Amnesty International Namoonni hidhaman kun jamaadhaan walitti qabamaniiti himannaan irratti hin dhiyaanne jechuudhaan haqi akka mirkanaa'u gaafataa jiru. Isa kanarratti yaadi keessan maali? Kana keessatti namni qaama hir'ataa ture, namni dararamaa reebamaa ture, mana shakkamee fi yakkamee fi miidhaan kun irra gahaa ture. Waggoota lamaan kana keessatti immoo wanti hundeedhaan jijjiiramuu qaba jedhamee yaadames kana caasaa nageenyaas haa ta'u, caasaa seeraas haa ta'u, caasaa mootummaa sadarkaan jiran keessatti gochaan akka kanaa deebi'ee kan raawwatamu yoo ta'e kan kaleessaa balaaleffachuun keenya siiqaan qabu jechuudha. Kanaaf mootummaan mirgi lammiiwwanii eegamuu danda'uu irra laata. Namni sun to'atame, jimilaadhaan to'atame kan jedhu ofumaa itti dabaluuf yoo ta'e malee lakkoofsa nama himeedha kan to'atame overall Oromiyaa keessatti. Namni kun immoo kan to'atame sun hundisaa ragaan harkarra naa gahetuun baay'eedha malee hammi kun amma har'aattuu mana sirreessaa yookaan mana to'annaa keessa jiraa jechuun irraa jalaan qulqulleessanii kan yeroo beellamaatti gaafatamu yeroo beellamaatti gaafatanii kan mirga wabiitiin bahuu danda'u mirga wabiitiin baasanii kan gorsan gorsanii haalli itti geggeeffamaa jiru waan jiruuf mirga namoomaa irratti dhiibbaatu jiraa kan jedhu qorannaa akkasii hin qabnu amma ammaatti uffata akkasitti deemamee hin jiru. Komee dhiyaataa jiru keessaa tokko namoonni siyaasaa kanneen hidhamaniif mormitoota ittiin cafaquudhaaf dantaa siyaasaatii fi inni kun gama mootummaan attamitti ilaalama? To'annaan kan geggeeffame namoonni siyaasa biyya kana keessatti qooda fudhachuudhaaf socho'aa jiran baay'een isaanii yaada qaban qabatanii kanneen mana kaan mana sirreessaa keessa turanii kaan biyya alaa turanii kan biyya alaa turanis biyya keessatti galanii akka socho'an kan biyya mana sirreessaa keessa jiranis mana sirreessaa keessaa ba'anii yaada isaanii bilisaan uummatatti ibsachuu akka danda'aniif kan haala mijeesse mootummaadha. Kanaaf mootummaan ofii haala mijeessee deebisee dirree siyaasaa dhiphisuudhaaf yookaan immoo yaada namaa daangessuudhaaf jedheetu nama mana hidhaatti guura kan jedhu fudhatama hin qabu. Bu'uuras hin qabu waan ta'eef. Namoonni yakkamanii fi seeratti dhiyaachuu qaban jedhamanii shakkamanii gochaa ajjechaa kanaan wal qabatee kakaasuudhaan namaaf nama uummataaf uummata sabaaf walitti buusuudhaaf amantiif amantii walitti buusuudhaaf miidiyaa fayyadamanii waltajjii garaagaraatti bahanii gocha kana keessatti qooda qabu miidhamuu qabeenya namaatii fi qooda qabu jedhamanii warroota shakkamantu to'annaa jala galee warroonni kanaaf itti gaafatamummaa isaanii seeratti dhiyaachuutu isaan irra jiraata jedhamee dhiyaatan keessa kan paartii biyya bulchaa jiru keessa jira. Miseensi paartii biyya bulchaa jirus hooggansi paartii biyya bulchaa jirus keessa jira. Namoonni kana keessatti ga'ee isaanii bahuu dadhabuudhaan qooda keessaa qaban shakkamanii to'ataman jiru jechuudha. Gaaffiin koo dhumaa vaayirasii koronaa wajjiniin wal qabataa akkasin natti himtanitti namoonni yeroo ammaa to'annaa jala oolanii 7,000 oli lakkoofsi isaanii. Vaayirasiin kun immoo of eeggannoo cimaa barbaada. Addunyaa irratti balaa guddaa geessisaa, lubbuu namaa galaafataa, namootas akkaan dhukkubsaa akka inni jiru beekamaadha. Isa kana mootummaan of eeggannoo attamii godhe namoonni dhibee kanaan akka isaan hin faalamne kanneen mana hidhaa keessa jiran lakkoofsa guddaa akkasii ennaa namoonni hidhamanii of eeggannoon hin godhama gama kanaan maaltu hojjetamaa jira? Warroonni mana sirreessaa yookaan mana to'annaa keessa jiran eeggannaan godhamuufii qabu hundi godhamaafii jira. Hin godhamaafii jalqaba yeroo seenus qoratameeti seenaa achi keessattis karaa ittiin miidhaa geessisuu hin dandeenyeen karaa ittiin namni vaayirasii kanaan faalamuu hin dandeenyeen to'annaa hordoffiin cimaan godhamaati kan deemu. Lakkoofsi kun guddaa haa ta'u malee lakkoofsi kun mana sirreessaa tokkotti yookaan immoo mana to'annaa tokko keessatti kan isaan jiran bakkee garaagaraatti kan isaan jiran akka kanaan dura iddoo tokkotti yoo namni qabame iddoo tokko fuudhanii iddoo tokkotti geggeessuun hin jiru. Bakkumatti qabametti achumatti to'annaa seeraa jala oolchanii galmee isaa qulqulleessuuf deemama malee iddoo iddootti geggeessuun hin jiru. Kana keessatti dhibee vaayirasii koronaatiinis miidhaan akka isaan irra hin geenye of eeggannaa guddaan godhamaati kan inni jiru. Mootummaan kanaaf of eeggannaa jalqabaa godheeti. Eenyuun waa ta'u badii qabuuf seeraan gaafatama malee miidhaan kamuu akka isarra hin geenye of eeggannaa cimaatu godhamaa jira. Itti gaafatamaa waajjira kominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Geetaachoo Baalchaa ibsanaa kennitaniif hedduu galatoomaa. Galatooma. Kan dhagaa jirtan as Waashingteen DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Yeroo mara raadiyoodhaan meetir baandii 22-25-31 irratti akkasumas saatalaayitii Naayilsaatii feesbuukii keenya irratti kallattiidhaan tamsaasamaa jira. Aga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna. Filannoo Yuunaayitid Isteets barana geggeessamu irratti kanneen pirezidaantummaa marsaa itti dorgomaa jiran paartii Riippaabilikaan irraa pirezidaant Doonaald Tiraamp yoo ta'an paartii Dimookiraatii irraa immoo ittaanaa pirezidaantii duraanii Joo Baayideni. Har'a seenaa pirezidaant Tiraampitti fuuleffannee qophii addaa qabna. Nugusuutu dhiyeessa. Doonaald J. Tiraamp pirezidaantii Ameerikaa 45ffaadha. Mr. Trump pirezidantoota Ameerikaa keessaa isaan sadaffaa himannoon irratti dhiyaate garuu immoo bilisa jedhamanii aangoo isaaniirraa osoo hin kaafamin hafanidhas. Pirezidantichi waggaa 4 dabalataa fi filatamuudhaaf Sadaasa dhufutti qophaa'aa jiru. Pireezidant Doonaald Tiraamp filannoo Sadaasaa kanaafis ifatti duula na filadhaa kan eegalan Waxabajjii bara 2019 Orlaandoo, Filooridaatti ture. Dhaadannoon isaanis "Keep America Great", Ameerikaa akka cimtuu taatetti tursu kan jedhu ture. Duula filannoo bara 2016 darbe sanatti Mr. Trump dhaadannoo "Make America Great Again", deebisnee Ameerikaa olaantuu haa goonu isa jedhuun akka ture ni yaadatama. Sirna duula na filadhaa waggaa darbee eegalan sana irratti egaa Mr. Trump deeggartoota isaaniitiin, "Al tokko fiixaan baafneerra. Ammas ni daballa. Isa kana garuu hojicha walumaa galatti xumuruuf jirraa" jedhan. Pireezidaant Doonaald Tiraamp biyya amma Ameerikaa ga'uuf hoogganaa hin ta'in dura maal maal fa'aa hojjechuun beekamu? Haga tokko odeeffannoo isiniin geenya. Pireezidantii osoo hin ta'in dura Tiraamp Niiworkitti nama hojjaa misooma ijaarsaa fi daldala manneeniitiin baay'ee beekamaa garuu immoo falmisiisaa turanii fi hojii piroodakshinii TV irratti beekamtii qabanidha. Gama biraatiinis Yuunivarsiitii Peensilveeniyaa Wharton School of Finance jedhamurraas eebbifamaniiru Tiraamp. Ergasii qabeenyaa maatii isaanii kan ture dhaabbata misoomaa fi daldala manneenii, real estatetti, itti gaafatama fudhachuudhaan bilchaalee hoteelota, kaaziinoo yookiin iddoowwan bashannanaa bifa adda addaa qabu, akkasumas dirreewwan gosa ispoortii golf jedhamu yookiin killee itti taphatan addunyaa irra naanna'uun ijaaruu eegalan. Sana keessatti garuu akkuma naggaadee tokko bu'a ba'iin hedduu isaan mudateera. Yeroo isaan kassaranis tureera, akkuma milkaa'anii bu'aa irratti bu'aa lakkaa turan. Forbes kan jedhamu barruun gulantaa sooressota addunyaa wagga waggaan ifa godhu akka ibsetti, bara 2016 keessa dhaabbati Doonaald Tiraamp doolaarii 3.7 biiliyoonii ta'uu tilmaameefi. Mr. Trump hojjaan biraan itti beekamaa turan akkuma gubbaatti tuqne ogummaa televezyiiniiti. Bara 2004 eegalee dhaabbata televezyiinii NBC jedhamu irratti qophii darbaa turee fi baay'ee jaallatame irratti taatota keessaa tokko ta'uu irra darbee Mr. Trump piroodiisarii qophii yookiin do'ii Apprentice maqaa jedhuun beekamuuf ijoo turan. Pireezidantummaaf dorgomuuf qophiitti ennaa jiran bara 2015 ture kan dhiisan. Egaa barri 2016 ga'ee Tiraamp bulchaa biyya Ameerikaa ta'an. Ergasii masaraa White House ergii seenaniin as waggaa 3.5 keessatti pireezidentichi Doonaald J. Tiraamp maal maal fa'aa hojjetan? Kanneen tuqaman keessaa Tiraamp seera taaksii yookiin dilaala biyyattii irratti jijjiirama guddicha jedhamu hojiirra oolchan. Raayyaa waraanaa Ameerikaa biyya Siiriyaa ture irraa irra jireessa isaa biyyatti deebisan yookiin lakkoofsa waraanaa Ameerikaa achi jiru garxiqqeessan. Mana murtii muummichaa yookiin mana murtii olaanaa biyyattiitti isa Supreme Court jedhamuuf miseensota sagal qabuun beekamu keessatti lamaan isaanii kaadhimuudhaan milkaa'aniiru. Sun immoo deeggartoota isaaniif akka injifannoottis lakkaa'ameera. Kana qofa miti, koolugaltoota seeraan ala gara Ameerikaa seenan adamsanii qabuu fi bakka dhufanitti deebisuu, akkasumas daangaa Ameerikaa gara kibbaa jirutti dallaa ijaaruudhaaf jalqaba maallaqa guddaa doolaarii 1.4 biiliyoonii koongirasaa biraa argamsiisuu danda'uun, gama kaaniin immoo imaammata hordofaniin milkaa'uu ni dubbatama. Dallaadhuma daangaa biyyattii gama kibbaa Meeksikoo daangeessu kana cimsanii ijaaruuf pireezidentichi qarshii dabalataa doolaarii 3.6 biiliyoonii akka ramadamu gochisiisuunis injifannoo biraa ture. Gama kaaniin immoo waadaa innaa duula filannoo irratti seenanii turan sana fiixaan baasuuf jecha seerotaa fi qajeelfamoota pireezidantii duraanii Baaraak Obaamaan tumamanii turan Hedduu isaanii akka hojiirra hin oolle haqaniiru. Obaamaa Keer maqaa jedhuun kan beekamu seera wabii nageenyaa uummata miiliyoonii hedduu fayyadu keessaa gariin akka haqamu godhaniiru. Dhiyeenya kana immoo Obaamaa Keer kun guutummaan guutuutti seeraan akka dhorkamu mana murtii waliigalaatti iyyataniiru jedhama. Kun utuu akkas ta'ee jiru milkaa'inni guddichi Mr. Trump gama dinagdeedhaani. Waggoota sadan darban aangoo irra turan kana keessatti hojii dhabeessummaan haala waggoota 50 keessatti Ameerikaatti mul'atee hin beekneen 3.5%tti gadi bu'e. Garuu golfaa koronaatti ahammaatuuti injifannoo isaan guddina dinagdee irratti goonfatan sun bara kana akka hin taane ta'eera. Babal'ina vaayirasii koovidii chaayinaa ka'ee addunyaa waliin ga'e kanaan. Sanas ta'e dhibeen koronaa dinagdee Ameerikaa ammaafis taanaan raasaa jiru. Yuunaayitid Isteetsi irratti dhiibbaa kana jedhamu uumuusaa kan shakkan Tiraamp biyyattiin deebitee dandamachuu isheetiif shakkii hin qabani. Koronaa kanaan walqabatee baatii gurraan dhalaa keessa naa dubbatan vaayirasiin kun ni bada. Guyyaa tokko raajiinuma ta'ee akkuma tasaa ni badaa jedhanii tilmaamuu isaanii televezyiiniin biyya kanaa bal'inaan irra deddeebi'anii mul'isan. Faallaa isaatti garuu vaayirasiin kun kutaalee biyyattii 50 waliin ga'ee biyyattiis jeequmsa dinagdee keessa seensisuun hojjettoonni miiliyoonii 48 hojii isaanii dhabuuf dirqamaniiru. Manneen barnootaa hundi manneen daldalaas akkasuma guutummaan guutuutti cufamuuf dirqamanii. Koronaan walqabatee haalli ta'e hundi filannoo Sadaasa 3 bara 2020 mo'achuurraa akka hin gufachiisneen kan dubbatan Doonaald Tiraamp talaalliin vaayirasii kanaa baatilee keessatti argamuu dubbachuurraa boodatti deebi'anii hin beekan. Ogeessonni fayyaa garuu jalqaba baatii bara 2021 keessatti tilmaamu. Gama biraatiin imaammata alaa pireezidaant Doonaald J. Tiraamp hordofan Ameerikaan haa dursitu isa jedhuun beekama. Sana jechuun waan hunda caalaa fedhii Ameerikaanotaa eegsisuu yookiin kabachiisuu jechaadha. Sababaa sanaafis fedhii Ameerikaa hin guutu kan ittiin jedhan fakkeenyaaf TPP yookiin immoo Trans-Pacific Partnership kan jedhamu waliigaltee daldalaa, waliigaltee eegumsa jijjiirama naannoo addunyaa isa guddicha Paris Climate Change fi eegumsa niikularaa Iraan yookiin immoo Iraan Nuclear Deal jedhamu keessaa Ameerikaan akka baatu godhaniiru. Naaftaa maqaa jedhuun kan beekamu tumsa daldala dilaala alaa Kanaadaa fi Meeksikoo dabalatee Ameerikaa kan keessatti hirmaattee turte keessaa biyyi isaanii akka baatu yookiin immoo fooyya'ee akka mallatteeffamu dirqisiisuudhaan waliigalteen biyyoota sadeen gidduu jiru naaftaan akka haaraatti akka deebi'ee mallatteeffamu godhaniiru. Chaayinaatti immoo waraana daldalaa labsaniiru jedhama. Neeto yookiin gamtaa waraanaa Atlaantik kaabaa ilaalchisuudhaan Ameerikaan gamtaa kanaaf baasii guddaa baasaa jirti jechuudhaan qeeqanii ture. Qeeqa qofa miti dhiibbaas uumaniiru. Gama hariiroo hooggantoota addunyaa waliin qabaniin immoo biyyoota michooma gaarii Ameerikaa waliin qabaachuun beekaman waliinis walitti dhufeenyi isaanii ulfaataa ture jedhama. Akka fakkeenyaattis chaansilarii Jarman Angela Merkel kan Faransaay Imaanuweel Maakroonii kan tuqamudha. Faallaa isaatti immoo pireezidantii Raashaa Vilaadimir Puutinii fi hoogganaa Kooriyaa Kaabaa Kim Joong Un waliin gaarii akka ture galmee irratti taa'ee jira. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenyaa filannoo pireezidantummaa Ameerikaa baatii Sadaasaa gaggeeffamu ilaalchisuudhaan kaadhimamtoota biyyattii lamaan garee Dimokiraatiif garee Riippaabilikaan irraa dhiyaatan seenaa isaanii isin dhageessisuuf akkuma qophoofne kaadhimamaa paartii Riippaabilikaanotaa kan ta'an Doonaald J. Tiraamp kana fakkaata ture. Qophii keenya ittaanutti immoo kaadhimamaa garee Dimokiraatotaa irraa kan ta'an Joo Baayiden qabannee dhiyaannaa turtii gaarii. Qophii boruutiin walitti deebina dhaggeeffattoota keenya nagaatti bulaa. Amma sagantaa afaan Amaaraa.